Harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota miseensa chaanaalii koo jalatti argamtan hunda keessaniifuu nagaan koo kan jaalalaa kan kabajaa isin haa qaqqabu jecha maarii chaanaalii kootiif haaraa kan taatan subscribe, share, like gochuu hin dagatiina. Ammaan tana mana keenya keessatti akkaataa akkamiitiin halaawaa akkamii hojjechuudhaaf akka dandeenyu wantoota mi'aan kanneen akka kireemii isaan kana kana akkaataa akkamiitiin hojjechuudhaaf dandeenya kan jedhudha. Ni jalqabaa kireemii isiniif hojjedhu kana fakkaata. Jalqaba irratti muuzii haala akka kanaatiin ni kukkunnaa jechaadha. Edda kukkunnee booddee gara maashiniitti haala akkamiitiin itti naquudhaaf qabna. Inni jalqabaa chokkolaa wajjiniinidha. Akkasumas immoo chokkolaa wajjiniin jechaadha. Chokkolaa fi kireemaa isnoobarii kan jedhamu isa wajjiniin akkasumas immoo muuzii duwwaasaa wajjiniin kan waliin hojjetamu kireemaa isin agarsiisa. Jalqabaa hanga xumuraatti viidiyoo kana ilaaluu hin dagatinaan isiniin jedha. Turtii gaariin isiniif hawwa. Inni jalqabaa muuzii haala akkasiitiin kukkuteera. Sanaa booddee muuzii lama kan ta'u as keessatti maashinii keessatti ni daballa jechaadha. Haala akka kanaatiin deebisnee immoo damma maankaa tokko itti daballa jechaadha. Maankaa tokko itti daballa jechaadha. Sanaa booddee immoo kana duwwaasaa damma maankaa tokko wajjiniin ni hojjenna. Addatti naqnee boodnitti haala akka kanaatiin sana booddee haala akka kanaatiin edda seeraan hojjennee booddee edda waliin makamee edda daakamee booddee haala akka kanaatiin isa kana immoo bukkeetti godhannaa jechaadha. Hamma immoo haala akka kanaatiin chokkolaa hanga kanatti dabala. Muuzii wajjiniin jechaadha. Sana booddee lameen isaanii haala akka kanaatiin erga daaknee booddee haala kireemiitiin kan nuuf bahu jechaadha. Kana ammaan tana firiijii keessaa baafnee jira. Ingidihi firiijii keessaa haala akka kanaatiin kireemii manuma keenyatti hojjenne haala akka kanaatiin itti fayyadamuudhaaf kan dandeenyudha. Maarree hundumti keenya iyyuu mana keenyatti hojjetannee wanta barbaanne kireemota adda addaa nyaachuudhaaf kan dandeenyudha. Itti fayyadamuudhaaf kan dandeenyudha. Viidiyoon har'a isiniif hojjedhe kana fakkaata ture. Jalqaba hanga xumuraatti waan na wajjin turtaniif guddaan sin galateeffadha. Chaanaalii kootiif haaraa kan taatan subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo yeroo subscribe gootan bakkee bilbila ishee tuquu hin dagatinaa. Guddaan sin galateeffadha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.